Inni amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsooteen akkuman keenni lafa qabsaa haallee yoo du'ee qabsoon ittuma fufa suutumaan qulqullaahaa jirjiiramni ni dhufa. Qabsoon uummata Oromoo duras geettee kukkufa amma kaatee dhaabattee diinatu jala kufa walitti dhamaa kaayoon tokkummaadhaan wal sufa ammallee karraaftee jabaadhaa itti cufa sodaa jaraa gattufa ol ka'aa gootummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Kadiinan ummoosisee duraanuu fayyaalummaa kanurra tursiisammoo sandara wallaalummaa lamaanuu nurraa kaatee amma yeroon qarummaa bakka teettuun argattu amma booda gabrummaa yookaan hin dhumna malee jiraannu bilisummaa bakka jirtan hundumaa jabeessaa oromummaa bakka dhukkubni tafee kaanee baafana tokkummaan wallaahi amma booda keenyuma olaantummaan nutti hin deebitu lamoo rakkoon kooluu galtummaa jarraa meeqa namni keenya kaan hidhamee tumamaa kaan biyyarraa baqatee deemee galaana dhuma ima miidhama namni teenna keessan adduma lama miidhamnu lamuu lammiin biyyumaaf dhuma reeffallee taatun dhabnu ka awwaalatunuma teennee biyya keenyaaf lollaa hin deemnu lamu amma haqa keenyaafis falmaa jabaannee tokkummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Isinin jirjiiramin uf eeggadhaa ilaalchi nurra deebi'uun malaa sirni irree bitaachi amanteen nu qoqqoodee nu ofuuf asiifachi ammallee ta'an jiru afaan banaara na'achi kanaafuu miliyeenaan godhama ara gumaachi warra harkuu elmamoo gantoota sabaa wajjin biyya wali buusaaraa deemee baddaa gammoojji kanaaf rakkoo uumamee furuudha qabna wajjin mootummaa fonqolchuudhaaf deemamaa jira gochi dura dhaabbadhu oolchee siyaasaaf tokkummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Jara kallattii kanaan deemnaan karaan hin baasa hooggansa irra turan duraan beeku siyaasa mallaqa duraan saamaan gantootatti facaasa warra harka baratee nu keessaa qabu caasa kanan mallaqa nyaatee biyya fixee rasaasaan amantii fakkeessanii walitti buusu hawaasa kana nu harka jira hajabaan nu dawaansa tokkummaa jabeessinee cuqqaaluudhaaf aansa gantoota irratti duullaa qacitu karaansa malee yoo amantiidha wal kokkoonne nu cabsa. Jajjabaadhaa kun dhaamsaa dura feegowwummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Duraan seenaa dubbachuu karoorri jalqabame jidduun rakkoon argamnan dubbachuudhaaf dirqame ammas kitaaba tokkon argee ka seenaadhaan guutame kitaaba seenaa dhugaa qofarratti barreeffame akkatti duraan diinni biyya keenya dhallame Teediroos irraa qabe waan nurratti hojjetame laalee yeroo dubbisuu keessi koo booji'ame hunda dubbachuu yeroo waa xiqqoo naayyame yeroon qabu xiqqaannaan fuulduratti baallame seenaa jalii jalan qofa irratti barreeffame arsii fayoom dubbadhee kaarma afarki cirame gaafa aanol irratti gochaarra aji argame ras dargiin araara jedhee sobee ummata waame ummanni kumaatamaan achi wali qabame araara dhugaa se'a arsii walitti dhaame meeshaalee dhiisee bahee dhugaa se'ee sobame booda irra waraanaan gara hundaan marfame haramaaf harkarraa jiruuf billoofni qopheeffame kallattii tokko qofaan namni itti godhame ummanni akka achi yaa'u takka takkaan dirqame nam 3000 irraa harmaaf harki cirame hawwata keenya irraa harma mirgaa cirame. Oh.